Lamuna waa muuditanii bakka yarreenu. Lafarra obbitti lolaa keessa cibse. Uffata nama miicaatiin baddeen naa kennite. Ishii kana lafarra lolaa keessa cibse uffata miicaa bakka gabu tiyaadha xiqqaa gaafas gaara. Maqaan koo Yasrii Baabaa jedhama. Duraan waardiyyaa gibbii kanaa ture abbaa warraa koo wajjiniin hamma mana duraa baay'inaan na duraa dhukkubsatee na jalaa du'ee eega na jalaa du'ee booda immoo ji'a lama dura na jalaa du'ee amma immoo ijoollee daa'ima lamaan qaba. Daa'imni koo lamaan kun waan nyaatullee waan dhugullee hin qabdu. Deebitee barnoota illee seemi kunoo xinnoo bicuu keessaa waggaa afurii barnoota na gaafata akka ijoollee namaa na barsiisti maayyee koo jedha. Ani immoo barsiisuuf miti qallaba waan nyaata saayyuu kennuuf hin qabu. Kunoo qoraan kana dhaqee namarraa muka bitee fidee falatee keessaa birrii isaa kennee waan an argadheen immoo daabboo tokkollee biddeena tokkollee bitee fidee nyaachisaanii. Hamma gara fuulduraatti immoo ijoollee kana akkamittiin ta'ee guddifadha akkamittiin barsiifadha kanan jedhu yaaddoon qabatee jira. Wallaahi na gargaara abbaan rabbiif jettan jedheenis nutti himachuu yaalee bal'aa. Rakkinni koo halkanillee ogaa rabbi daabboo tokko biddeena tokko waan an bitee kennuuf hin qabu. Deebi'ee ilmoon koo kana mana gahe tokko barumsarraa hafuun isaa jechuun ilmoo namaa biraa gadee hafuun isaa jechuun rakkina kootii ituun qabaadhee itullee abbaa qabaatee abbaan isaa hin barsiisaa kanan jedhuun baay'ee natti dhaga'ame. Ilmoon kootis immoo ilmoo namaa biraa manatti haftee rakkatti jechuun na yaaddessee jira baada. Kunoo qoraan akkuma isin argitan kana hidhee kaa'ee waan keessa naa gurgurame kan namichaa geessee galchee ka'e waan keessaa daabboo tokko biddeena tokko bituu argadhu keessaa daa'ima koo kana biddee nyaachisa. Rabbii humalee wanti na gargaaru tokkollee kan hin jirreenyaan na gargaaraa jechuu barbaadeettanii. Amma mana keessa jirtan kana keessa abbaa manaa kee waliin abbaa manaa kee waardiyyummaa mooraa kana eega ture? Maal ta'ee si jalaa du'e? Na duraa baay'ee dhukkubsatee na duraa du'e. Sana erga du'e ammami? Ji'a lama. Sana booda amma ji'a lama keessatti amma duraan isatu nyaata isinii hojjetee? Bahee waan argate hojjetee nuu fidee naan nyaanna turre manni immoo ati waardiyyummaa eenyu yennaa mana tola teenya qallaba keenya immoo waa inni argate nuu fida eegammoo ni dhukkubsatee ciiseyyuu baay'ee ciisa isaatii walitti tun rakkadhu iyyuu du'ee lamunarra naabbanne baqa dhukkuba isaatii qabee baay'ee rakkaddan ture tu wajjiniin rakkadhu waanan inni dhukkubsataa daa'imni nyaata na gaafattee uffata na gaafattee wanti itti kennu kan hin jirre. Ituun akkasitti dhukkubsiifadhu gaaniyyuu naannafnee naaf du'e amma waqqa daa'imni koo kunillee abbaan koo hojjettee na cinqiti kana naa bittaa naan jettee an waan bitu tokkollee hin danda'uuf. Akkamitti ijoollee kee jiraachistanii qoraan kana jalqaba liqeeffattee kaatee gurgurtee birrii deebistaa? Liqee dhaqee fidee gurguree birrii abbichaa baasee geessee abbaa mukaatii kennee waan keessaa naa waaxaatuma gurguree daabboo tokko biddeena tokko shiroo bitee fi ijoollee kootii nyaachisanii bulchaanii. Qoraan kana amma kana tokkicha kana amma meeqatti gurgurta? Birrii 5 gurgura. Kun birrii 5? Amma kun si gurguramee si dhuma? Hin dhumu isaayyuu qoraan birrii 50 yoon fidee bultii 4 bultii 6 ta'a. Dafee dhumu amma sanatti dhugaa rabbee sammaa kana lammisaa naa kenni jettee na cinqiti. Ani immoo waan daabboo tokko bitee kennuu hin qabu Afrikaa dhugaa rabbee. Mana namaaf hojjechuudha yaalteetta? Otoo daa'ima kana hin qabne ga'aniyyuu maal hojjedhe nan buraa ammoo daa'ima kana waliin akkasni bahee mana namaallee hojjedhe illee fidee ishee nyaachisu daa'imatti kana na rakkifte baay'inaan malee otoo daa'imni kun hin jirre anu maaluu godhee nan jiraadha. Mana namaa dhaqxee hojjechuu dhaqxee naanni si dhorkan immoo maali? Jaaltu duraanii tokko inni ciisa baay'ina jalaa dhukkubaa wantuuyyuu waan an fuudhee nyaadhu dhabee ijoollettiin beeloftee achiin mucaa kana qabadhee qodaa namaan dhiqa jedhee ala naqu mucaan nan ta'e siin jetti iddoon kaa'ee qodaa dhiqu dhabeellee dhugaa rabbisa gaaf tokko lafarra ciibsee mucaa hedduun taa'uu hin dandeenye jechuudha. Mana namaa uffata namaa miicira gaaf tokko lafarra obbitti lolaa keessa ciibsee. Uffata nama miicaa achiin baddeena naa kennite birrii naa kennite naan fudhadhee galee gaafas buleera dhugaa rabbi lafarra ciibsee robbire lolaa keessa. Ishii kana lafarra lolaa keessa ciibsee uffata miicaa bakka gabu buluutti jedhee gaafas dhugaa rabbi.
lolaa keessa bira ciibsee kan ittiin dhudhuun taa'uu hin dandeenye jechuudha. Uffata miicee baddeen lama naa kennite birrii naa kennite nan galee nyaachise bultee. Erga sana ammoo namni immoo ganama daa'ima qabu baay'ee na jechiifatu lamuna waa mudiitani bakka jarreenu. Egaa obboloo tokko obboleettii keenya agartan kana jechaadha. Abbaan manaa ishee ji'a lama dura jira gara akiraa deeme rabbi rahmataa godhuuf isheen immoo jiruu kana keessa jiraataa jirti waan ta'eef bara rabbi isinii laaffise akka bira dhaabattan waamicha obbolummaa namni obboleettii qabu obboleettiitiin jabaatu nama haadha qabu haadhattiin jabaatu isheen immoo ilmaan yatiima lama waliin kan isin rakkachaa jirtu jechuudha. Kanaaf akka bira dhaabattan waamicha obbolummaa isinii dabarsuun barbaada.